بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: barumsi keenya ka 56ffaa jecha abbaan kitaabaa jedherraa eegalla. Waa'ee salaata jamaa'aa, imaamaa fi ma'muumni eessa gargar dhaabatanii dubbata'aa turre. Bakkuma barumsa kalee keessa itti dhaabanne irraa itti fufna. Waan jedhu duuba: ومتى اجتمع الإمام والمأموم في مسجد. Imaamaaf ma'muumni yoo masjida keessatti wal gayan، صح الاقتداء، ولتدأتون جد مطلقا حال مرانه، وإن تباعدا، هأدام فقاتا لله، أو اختلف البناء، تكا من نسان كيس جران جار من نسان كيس جران سن غرغر الله هاتاوتي. Jechuun isaa yoo imaamaaf ma'muumni masjida tokko keessa walitti qabaman, walitti hidhachuu hin dandayan jechuudha. Imaamni as dhaabatee salaatu jira, ati duuba san dhaabattee achi itti hidhatte hin ta'a jechuudha. Gaariin silaa dhuftee safii isaan fa'aa dhaabattee yookaan kan walii guutee isaan hidhatu, ammoo walitti hidhatu hin dandeessaa jechuudha. Haa addaan gargar fagaatanillee, masjidni yoo dheeraa ta'e, fakkeenyaaf bal'aa ta'e, masjidni haga fuunnoo dallee duubaa sanii masjidni deema, fakkeenyaaf bal'aa, achi dhaabattee nama as dhaabatu hidhachuu hin dandeessaa jedha. Imaama as dhaabatu ati salaachisi jiru achi dhaabattee achitti hidhachuu hin dandeessu, ammoo kun masjidni tokkicha taate bal'atee. مثل أن يقف أحدهما في السطح، أتفكينا يده فكي أن يقف الآبة أحدهما، تكون جرى الأماني إمام تيشا يوكم مأمتيش، في السطح قباتا من قبا أن تقف يدا قبات الشرات، والآخر كل في بئر إيلة في المسجد، مسجد كيس جلسوك كيس في صلاة تقول إيلة في صلاة تقوم البهي مسجد قبارة صلاة كيف كده ka gubbaa jirutti hidhatanii ka jala jirutti hidhatanii lachuun taasise. Amma inni akka zamana isatti wasafa, amma immoo manni kun isatti dheeratu waan ta'eef mana jaha, torba, saddeet walirraa ijaara, hunduu masjida. Warra ka tokkoffarra salaatu, ka lammaffarra salaatu, shanaffarra salaatu, kurniyaffarra salaatu, hundaa salaamni isaanii fayyaa ta'a jechuu jamaa tokkicha kanatti hidhatanii. وإن أغلق باب السطح، ها هلولي هدمتي ولتبه اللي زدتبه يوركم. وإن أغلق، هاي أمثل، باب السطح، huloon gubbatti hin ba'an sun, inni gubbuma haqa keetu jira, garuu huloon imaamtichatti gabbuuftu sun haa hidhamtullee gubbaa san dhaabattee hidhachuu hin dandeessa jechuudha. Garuu laakin yushtaratu, wanni sharxii godhamu، العلم، beeku، بانتقالات الإمام، sochii imaamaa beeku ati. الله أكبر إنت، سبحان الله، صلاة إن صلاة الدين، سمع الله إنت بيكو أتين تكبيراتي كإنت بيكو أتين تقل dhageessu illee yoo argane irra gaari. Masjidooti amma wal gubbatti ijaaran hedduu sana waan godhu warri masjidaa, masjida tokkoffaati, ka lammaffaati haga kurniyaffaatti televizhiina bal'aa kaayan ka imaama kana gatti, imaama gatti. Ummanni masjida gubbaa kana keessa imaamtichi kana arga, televizhiina kanarraa arga. Maaliif nama gargaarsisu? Yoo inni dogoggore ummanni dogoggoru waliin deema. Fakkeenyaaf yeroo garii imaamtichi ayat sajdaa qara'ee الله أكبر jedhe, warra tokkicha masjida kee jiru ka argu kana malee ummanni kun maal ta'a? Waan inni rukuu'a isa rukuu'a qofa. Ummanni kun isaan ka rukuu'a keessa jiru sujuuda irraa osoo الله أكبر jedhani سمع الله isaanii سمع الله jedhan isaan ka سمع الله keessa jiru faatihaa qara'uu eegalan, quraana qara'uu eegalan, bakka eebbisu dhaabirraa yookiin wareeran maal keessa jiran beekan. Yoo inni dogoggoree, fakkeenyaaf attahiyyaata lammatarraa dogoggoree ol ka'e. Warri duuba dhaabatu ka sagalee callaa faana deemu kun wareera. Allahu akbar inni mina uummanni tahiyyataa isaa tahiyyataa isaan isaa tahiyyaata taa'u Allahu akbar jedhu waan ol ka'e isaa ol ka'an inni immoo rukuu Allahu akbar jedhu. Sami'a Allah jedhe wareera. Isaan amma ol ka'e faatihaa qara'u jiru sami'a Allahu jedhu. Saniif maal nama gargaara yoo ilaan argan irra gaarii warri lammataa keessa sadaffaa afuraffaa kunneen afarra jiru kun yoo kaayaniiti imaamticha achi keessan daawwatan televizyiinarraa argan irra laaf sagalee yoo dhagayaa filanne hin arganii faana deeman irra gaarii ammoo egaa itti deemmatanillee waraabu jira ammoo egaa sagaleen dhageenyaan ila beektii jedhama ulamaa gabaabinatti. لكن يشترط العلم بيت بانتقالات الإمام سوشي إمامة كإنساب انتسابيكو إما بمشاهدة الأرجعان كما قباتو أو بسماع مبلغ تكا وأن أجيتي تاكاغيني نما سجل إمامة الإنسان أجيتي ميكروفون تاسو نما برا تاسو وهي تجاي تكا سجل مساتو أجل أجو تكا ميكروفون أجو تكا مو نمنو ليتي لابتي للبسن أجو sun amma masjida tokko warra keessa jiru jedhu haa baqatu haa ol dheeratu eega walii fudhatan salaan isaanii fayyaa tahaa jedhu. والمساجد المتلاصقة مسجدني ولين مسألة أكا مسجد كناف كناف كمسجد بلا أكيد جول درسات إجارة فكينا أكيد جل تقول لهم قول أكيد ثلاثة بسيطة أما أكيد لا أكيد أكيد مسجدني أكيد هدو ولين مسألة كن المتنافذة كولدت دبرو دندن كمسجد واحد كمسجد كوتية السني كن كتبتي ده كن كتبتي أوكي ورنا أشي كيسة أبى كيسة لا أشي كيسة أبى كيسة لا ما أمو مسجد كنات عبد الله كان بس مو بدي كنا جلب الشيء أمو شاكين إنسان جدا ولدت دبرو دندن ولدت دبرو دندن كانوا بقولون تكأشي كلهم تمني ولو تاني كيس بقى walitti dabruu danda'e yoo walitti dabruu hin dandeenye hoo ka akkanaa kun ka dubartii ijaaran akka masjida tokkichatti ilaalaman ulamaa isa waa gaafatan Usaymiin gaafatanii masjidni dubartii nurraa adda citiinsa qaba achirraa kun dabruu hin danda'e isaanii waliin salaatuu danda'anii nan dhahee jedhe yoo sagalee imaamaa akka gaarii sautii imaamaa dhaga'e waan imaamni godhu jiru maraa beekan إن دقائق صلاة من دقائق سنفر إن شاء الله قسم رفع لك أمتي تقرأ على اللي كان ليش يجيب لنا ولو كان في غير مسجد جري لما صلاة ورث السكون يو مسجد على خاطره دي درب دي سري صلاة ورث يا إذا بكثرة لكن دري إذا فكنا سرين إذا بريد ما شاء الله amma dire idan ka tafi tintin ne kan babu jiki da nan alim da yawo da da kuma nabi na gani yo akasta yau wa in kana fi ghairi masjidin fi fada'i jigata ka sahra ya kadida aw baitin wasi'in ta kama na balda holi gugutta lama ko digda ko kin tawfu aka holi gugu shamirin yomita kan kai sabti nan ne wali da kai salatu barbada kai salami dai saha istida'u limani صح اقتداء المأموم بالإمام صح فياتاتي اقتداء هدتون المأموم مأموم بالإمام إمامة هدتون دندائي جرية إمام هدتون دندائي جرية وبلغو سمسان أبتئت الصلاة أصابتئت هدتون دندائي إن لم يجد يوم دبلين جد ما بينهما والنجر لمان جدو جلا فصلاة صلاة صلاة جدو مسافة جسيون جبلين على 300 ذراع تقريبا كنتم دب سدير ريون جبلين تقريبا جسيون لو جدو دبلتين دكو نتركون قبلك دكدما نواسي كنا دبلتين وانتكو دبلتين وأما لانجي لما لوانا أياني تكانت كون بتين yoo dhundhuma 300 irraa fagaatuu baatte dhundhuma 300 jechuun mitirii 150 kan tura namaa gala amma mitirii 150 irra namaa gala yoo mitirii 150 irraa imaamticharraa fagaatuu baatte. Lafa diidaa dhaabattee itti hidhattee salaatuu ni dandeessaa jedhe. Masjiida immoo haga feete irraa fagaataa rakkoon qabu beeki. Isin yoo bal'aa ta'e haga feete irraa fagaattee itti hidhattee salaatuu ni dandeessa. Diida yoo taate immoo 300 irraa fagaatuu hin dandeessuu jedhe. Wa illaa yoo haga irraa fagaate falaa salaanni isaa fayyaan ta'uu itti hidhachuu hin danda'uu jedhe. Garanii fudhatan olomaa'iin yeroo warri fuqahaa waan tokko yeroo isaan lafaa kanii sirra haasawan sun hin fakkaatin. Waan haga jiraa barbaadanii waan haga argaman barbaadanii haga humna isaanii walitti fidanii sun itti fakkaata. Salaanni zamana rasuulaa bakka irra fagoo addaan dhaabatanii walitti hidhatan salaata lola keessa gaaf tokko argama. Jamaa fagoo dhaabattee rasuula hidhatte. Fagoon isaanii sun hagamii namni hin beeku malaan beekan malee. Lola jira wanni zamana san namni waliin ajjeesise irra fagoo waliin dhaqu tun waraana tun sayti. Saytiin fagoo dhaqu harkan kee geejjibti. Waraanni fagoo dhaqu wanni irra fagoo dhaqaa qinna. Xiyyi yoo ilaalan mitirii 150 irra deemti. Waraanni achi dhaabatu sun hagas irraa fagaatee haa jennu akka xiyya yeroo itti darbu gamana gara rasuulaa kana hin dhaqamne. Hagas isaanii dhiyaatanii asaasa godhan isaan hagas irra dhiyaatan jechuudha. Asii yoo kabiraa gartee takka hadiisi biraa takka ayyaati biraa takka masaafaa kan guddoo tokko xiqqoo dubbatu kan rakkoon hin jiru godhatani. Ammoo isaan qiyaasa isaanii san irratti waan baay'ee san irratti waa'ee salaataa keessatti mitirii san irratti ilaalan 300 300 300 dhundhumaa isaan baana 150 mitirii jechuudha. ولو صلى خلفه صفوف yoo imaamticha boodan saffiin hedduun salaate اعتبرت الأذرع ديدا ذيك لف ديدا تأيدا gudditti amma finfinnee salaatan san saffiin kuma haganii imaama duban salaata. اعتبرت إلا الأذرع dhundhuma kaan laallaa jedhu بين كل صف صفي تكاب والصف الذي قدامه صفي isa dura jiru jidduu dhundhuma laalla jedhu. Warri tokko as dhaabatee fakkeenyaaf karaa wahii dhufe manni wahii dhufe mana sanirra utaallee duuban ammallee saffii biraa eegan. Manni guddaa salaata qaata seenan uummanni kun gayyaa jira madiinan dhufanii finfinnee beekan. Osoo deemu saffiin dhaabattee saffiin dhumatti mana dhufe jaarmaa dhufe jaarmaa san duuban saffii biraa eegalle haati guddina malaa achi. Warri biraa isa duuba fagoo mana duuba dhaabatee achi dhate sun imamtichi nuu dhiyaatu beekaa ta'a imamtichi fagoo jira achi kun caccabni sun duuba jira. Warri achi dhaabatee achi hidhate sun haatii jedhama dubbiin waan jedhan dhundhumareef jennu san laallaa jedhu yoo bakka saffii as aanti samaayii sanaaf saffiin amma eegalamtu sun jidduun mitirii 300 150 irraan fagaatin hidhatuu hin danda'an jechuudha. Inni guddoon fagaata. Karaa jidduu bayaa jennu fakkeenyaaf karaa sanirra utaalanii karaa hidhatan. Karaa mitirii 300 ga'u hin taati jechuudha. وإن بلغ ما بين الأخير هاجل جدون سفير بوداتي والإمام إمام في التجدو أميالا نيل هدلها تاتو كيلومتر هدلها تاتو رقم قبل إمام في التفبول أبدا كتن ثلاثة أدالة جرى إمام في سفير والمرأة أبدا سودين تطلق وما ركون جدي يوم من ولد أبدا حرما سنجري وسودين بهي كبري حرا جريسة سعيد الربيع بجين زرباطة Imaamtichi bisan yoo xiqqaate kiiloomeetirii 67 irraa jira rakkoon hin jirtu jechuudha. Yoo saffii walitti dhaabate. Ati garuu saffii hin jirre lafuma kaatee biraa danda'a hin jedhu imaama ta'e salaatii hin taatu. Yoo saffiin osoo deemtu achi geesse achirraa filee fudhachuu hin dandeessaa jechuudha. سواء حال بينه سواء والقطع حال دوو بينهما جدو جرى لماني إمام تشاف سفيتا سفي بوداتي سفيتا كمان أنت جدو نهار هج لو جدو هج جدو جراتي لنا كون هج أو بحر فكا بحر يهي جدو جراتي لن يهي جدو سنين وسو سفين جنس سفين لك إيش لن يشارك أغلانا يا لك دوبا تسلتك garuu saffii laga gamana jirtu taasisu jidduu mitirii 150 jiru keessa addaan fagaatii jechuudha. Bahri yuhwiju hajamsiisu ila sibaahatin daakii nama hajamsiisu. Bahara daakan malee namni hin ceene jechuudha. Takka laga daakan malee namni hin ceene hajjiituu keessa illee jiraatu. Ow shaari'un takka karaan maxruuqun waa irra yaa'u konkolaataan irraa namni irra yaa'u. Am laa jiraachuu baatu yoo fedhe. Amma wanni guddoon. Ni karaa kana keessattuu magaalaa keessatti yeroo iida salaatiin isatti dheertuu dhuftu kana karaan jidduu jiraatu mala karaa makiinaa dhoore sagargar hin cinne jidduun jiraatu mala saffii namni jidduu wamaan badu garuu saffii karaa moggaa kana jirtu karaa moggaa ta'an jirtu mitiriin beeksisanii sana gargar hin fagaatu bin fagaatu. ولو وقف ولو وقف يوم كل منهما جري لتشو إمام ستات مأمون ستي في بناء من أداته قرابة كبيتين أكمل لما فكينا منت صلاة هاجنو إرتي منت سمت صلاة جبت في دوري لنجري ولا كريم من كان رومي كان دكالي صلاة من لام من يجد لفان عربتي من لم يجوز ذكر دابتو سهينا لا قراءة قلت من يكون غرفة رومي كله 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 ريبة تقدر يمكن تنام من هذا أو أحدهما في صحن سكات كونجر لماني في صحن من في والآخر في صفة كون مبدئ بعدين صفة جرى منابك هذا كلام قاعد الصفحة ومن يجل صفحة بكتني صفحة يعني وريتو صفة ثلاثة بدأ سني ثلاثة فكم من كيسمة ثلاثة جي كيسة كم ثلاثة تقول الله جل سبحانه ثلاثة ركوع باب تقول الله جل لو كمان كيسة تقول الله أنا سمعت ثلاثة قال الله جل كون كده يوجد على الله تعالى كذا ثلاثة كون كده هاك المدين جل كنا من دار المنى أو خان فقاوتين من هجيبة أو مدرسة خان من هجيبة تاتي من زلزال اللي تاتي عادات رتي من مزلزلة كنا من كسمة كنا الرق فحكمه حكم القضاء جلت لهم ديو حكمين فيها كلام الدنيا ثلاثة فيها أنا راجل سودات بشرط ألا يحول أو بشرط ألا يحول بالقلب له ألا يحول أرجمه له ألا يحول أدافه له ما يمنع الاستطراق وني وللجبر هو كشبات أكثر فوجاء وده وللجبر نمدعوه ولا ما قلتيش أما وللجبر نمدعوه أو الرؤية تتحاول أجرتان هو شباب المردود لكه له من أمتاك لفهمتك سن وللجبر سلام الجوكي أما ولا أرجو نمدعوه أما جباب الناس بكي تنوتني جباب سنجد سنتاتي namni yoo mana lama ta gara gara jirutti addaan salaatee wali hidhatee salaatuu danda'a dubbii wali jedhanii sagadala mana lama keessa addaan dhaaballee wali hidhatanii salaatuu dandayanii een dandayan jedhe yoo gargar fagaatu baatan qiyaasa malee ati manaan kee jirta inni mana fiiga achii dhaabdee achi jedha dhootti jedhan taatu yoo ammoo mana walitti dhihaatu taate ka sagalee wal dhagayan in taatii jedhe شرطي لما برباش تدمو شرطي لما مال فران كيسا ولد بنا قبات ولد أسجبرو دندو يرو فتنا لما تولى أرجو أمال شرطي لما كان قبات العالم جلوا ورس دلو جلو أتي أرجو لما تكتبو دندو أرجع يرو غري أتي نعم أمو تركو دندو فوت داتون شرطي لما كان تجد يو شرطي لما كن جرا شكل ما كنت جدال من كن فوق دان جري ولي جري سدران بروني جري سما من ولي ثلاثة كتير ثلاثة جركون نما دران وكم تكتير سبوتنا ثاني دبرين جت صحابين جوابين عالم كان جراون إيه هالشيء لهم دران وكيف أوف بكتنا ثلاثة جماعة بوتنا ما نثاني دبرين أشياء كذا انت هاي سكاتي يو ولي جبرو دندن والأربو دندن أدان فقاتي قول الراجح هذا مثل دبرين ما جد وقيل مثلا كثير وتدعي قيل اصطلاحا أباس كتابة كنا قيل جد قول لا تعيب مقابل قولي كنا قول راجحة تعمل ببتك أنا رؤيتي قيل مستمر فرافعي تدعي بيت إن شيخ لمان وفد درون دي مقدمة كيف تبتي وقيل وان جداني إن كان يوتر بناء المأموم جارمني تكامني إمام تشي كيف تبتي عن يمينه جرم الجاجرات مأموم لسنا بناء مني ور مأمومة أنا ما كده تكون كيف جرات عن يمينه نرجع لم تست إماما يوجرات أكيد جوبتني قبل يجرات أو شماله تقابتا جرات قبل. وجب الاتصال وللمسألة شرطية بحيث هذا لا يبقى نفل تكفى ما يسعوني جيا واقفا وانا نتقل أبسي دن جيا هذا الجيم تكفى جرّة السنة السنة ولا السنكون وللمسألة هذا لم يتقل جدوث السنة أبسي دن جيا تكفى جدوث الكلات السنة وللمسألة السنة ضعيفة ما قول الإسلام وإن كان خلفه لو دوبك يوم وجب أن لا يزيد على 300 أذرع لو إن أكشف جراتك أكشف جراتك إمامة إتجدو تكاتبتي قد أنتم إتجدو كنتم لبس به أول انتهيني قول مبقى مرتين يكون ضعيف الله جدا ومحكم ثاني قبل الله. ولو وقف الإمام إمام يود عبته في المسجد مسجد كيس والمأموم في فضاء متصل به مأموم على دعوته كده إمام في مسجد كيس مأموم على دعوته كده هاتي درة علماء زمان هنا شيخ ابن عثيمين انتهى يوم السنة كلها انتهى وإنما صلاة الجماعة ربع بعد أن يكون بس تكون الزوج انتهى كان من على رأسه ده سوني تفوضا أرقمتوني يوم السنة بوتنا وانتهى الشيخ كده كمان بس إن بوتنا هذا على بوتنا على رأسه كده كان سنة بوتي كده نم. ولو وقف الإمام لم تشيو في المسجد مسجد كيف والمأموم مأموم لله كده تكون في فضاء متصل به جيد في الآخر جينا ما قدوم مسجد كله في الآخر فيه صح سلام جرى فيات هاي إن لم يجد يوم جبل ما بينه وبين آخر المسجد والنجر على أشياء الثاني بود مسجد كفين إذا بود مسجد جدون جبل ما يوم جبل على 300 ذراع يرسل بالكم أنتم اللي بتسجل سنة يوم جبل جري على أشياء السكون يوم مسجد الركعة سنة أكبر فجأة سنة أفتحاتين بس مسجد بوتن سلام ثاني ثاني شروع بالله. ولم يحل حائل جرى أشياء السكون إمام تشكر جدو جو وني وان سكرين دليل جدان في سكر مثل أن يقف قبالة الباب وهو مفتوح فكان يونمي على أشياء السكون كلو ثلاث كلو بنا قبل ثلاث أجينه ذاته مثل أن يقف أكرابته قبالة الباب وولوتك أجينه ذاته وهو مفتوح ولو سبنا قبل أجينه ذاته فيا تاتيو يو ولو ثلاث أجينه ذاته كيواور كندل أرجع أكيد صلاة من دياجه فإن صحت القدوة لهذا يونم تقولوا أجينه ذاته كان إمام تستي لكم فياتا صحت لمن خلفه والرئيس ذو بنجر لكل فياتا فيه لا لما أنت تقول أوكي ثلاثة على رأسك تكون كفتك أجيله ونورك وما كان أرض كده والرئيس بود أسوأ سكين إذا تقدر تجي رسمهم قبل ثم كان على كل كان أرجع إذا ما قرر نفسك كده أرجع إن أمبني كله إذا كان أرجع رسمهم قبل أو اتصل به وتحاور جرى ماني سرة أي جماعة سرة بعد كده ولا أشياء مش أشياء يكون إمام أرجع إنسان إيه أرجع نمون إمامة أجي مثلا أرجع ومن يقول ومن يقول أنت عارفين فإن خرجوا قبالة الباب جو إن هلو كنا رأتي أوه فكنت دران من سلالته لا تدركون إذا كان إن كن هلو رأي وان جدي تنزل أرجو ذات أبي فإن عدل يوم إلى الرابورة عن قبالة الباب هلو تنرى أو حال جدار المسجد كامتنه أبي وان جدي تنزل دلبوجي صلاة ثانية كان أرجو ذات أبي أو شباكه كتار خودني نقول الله نسل الله أمته أو بابه المسجود كتاولون تأكيد يفهمته أنت ما تقول ما تهاج كتا جودك جدود كذي كربيوي كنا مو هلو كل جدود أنا كن شو فودران جد كنت تفهمه لم يصح كيان تاس ولا نساء جواب النسي يونمني على دعوتين ومسجد كيس بيرو صلاة إلهي وان صلاة أمة كنا إكان أرجني ولين مو جنداني صلاة ور على جروسهم فيا حاجة جو إنسان نقبل هو صلاة كان كيان توصل بيكون ننداني كلون فهمت قلنا هي مسجد كي جدرو هي بوتن أكيد وان مسجد كي كذا لكن إنسان أرجون دنتي نيوتان. Salaanni isaanii fayyaan tahuu jedhe. والله سبحانه وتعالى أعلم. سورة الأمل في بين الأربعة كانت أبو شنطني في شنطة إن شاء الله. بس السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى. وجزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم.